Garaa kootu raafamaa, onnee kootu jeeqamaa, maaloo nan gatinkaa jiruu kootu diigamaa. Atis kan kooti, anis si malee hin qabu sumaa nan beekamaa. Beekee miti beekta atis yoon si miidhe dhiifamaa. Dhadhaabbata gaaf mucucaa, qabannaa koo gaafa randaa, simboo koo bareedduu koo faayamtuu koo addaa. Dhugaa rabbii sirraa nafu yoon si dhabe nan gaddaa. Yaadattaa garuu waan waliin taane kan waliin dabarsine, ishee beelaaf dheebuu waliin argine. Natti mikaa'atoo maal faa yaadattaa? Amma dhugaa rabbii hinum dandeessee dammee koo nagattaa. Marata kee morma kootti martee, deemtee kaayyoof biyya hormaa ana qobaatti nagattee. Obsi lubbuu koo anuu sii jiraa irraafamiin jettee, waadaaf jaalala kenna iitee gaafa booleerraan qaarite hanatti haduun dhiite. Bo'aa wal gaggeessinee har'a maaltu taanaa wal'eensinee, akkana ol keessettan jira abdiinan si eegaa eenyuun qaba silaa. Meeqa of duuba ilaalaa osoo na mil'attuu, gaaf sanan onnee jaalala kee bare akka nama rarfattu. Mee natti mimee garaa kee maaltu si taasise akkanatti hammaattu? Ani yooman yaaderee hin shakkine akka nagattu. Simboo koo tokkittii koo ija keen ilaalaa, amma dhugaa rabbii eenyuunan si madaalaa. Akkuma eegaltetti dhibee koossitu yaalaa, maaloo naaf deebii kaanatti mikaamalaa. Mudannoo keenya eddutu keessa koo na raasaa. Meekamsitti isa gaafa hasaasaa, narkaa baddee si barbaadee si argadhee ishee gaafa tobistaraa. Maaliin dagachiisuu egaa maal godhuree garaa, keessumaa ishee gaafa jalqabaa ishee gaafa tahaa. Ciisa naan kennu omtuu natti hin tolu gaafan si yaadadhe mee akkamin ta'a? Ishee gaafa tahaa boo'icha kee gaafsanii, kan koo si taasifachuuf malee miidhaa kee hin qabu hani. Aarsaa hedduu kanfallee ishee dhoksinee waliin galle, ormas haa ta'uu firaa hanga yoonaa nu biraa nafne adda nu baasuuf hin ciisanii. Anaaf situ wal jaalatee maal qaba yoo nu dhiisanii? Eenyuyyuu hin dhagahiin garaa kee ittin himiin, yoon si miidhe sin keessa hani. Har'aaf sitti fakkaachuu danda'a dagattee jaalala dhugaa, afaan namaa dhageessee nan shakkiin osoon si qabu eenyutu harkaan na tuqaa. Erga na jalaa callistee irribni hin jiru rafuu, ani sonnee laman qabu yoomuu si biraa nafu. Namni odeessiteef kan rabbi jedhe nafu. Itti yaadee buusee baaseetan kan amma kee naa ga'u dhabe. Simboo koo amma naaf galeera waan si aarsen beekaa, kan darbeef dhiifama dogoggora jiruuf anis kanaan booda jecha koon eegaa. Laaleen itti gaabbee waan dogoggoraan si bira dhufe, anis si dhabuu waanan hin barbaanneefan dhiifamaan si bira dhufe. Dhugaa keessa koo jiru sitti himadheen si argadhe jaalalan sirraa na qabe. Waanan jedhun dhabee jechatu narkaa bade, sobee of jajjabeessuufis keessa kootu na dide. Keessa garaa koo hunda sitti himadhee fixuu baadhus, walaloo muraasa kanaan si bira na fide. Yoomuun sin jaaladha tokkittii koo simboo koo, amman ijaan si argutti